Biraan kee anas si garsiisa. Ilaalli si dhageeffadhu. Hayyuuni yaa hayyuuni. Tap tap godha. Hmm? Jirtaa? Fidii na agarsiisa ta'ee. Tap tap godha tap tap. Kuloo dhageeffadhu amma. Yoo kaase gaa. Bismillah yaa rabbi nu milkeessi. Guys, triple, triple. Tusi gaafaane. Isaaq Zeenuti. Kuulii dalagata yoona sa'a kana quban hin qabu. A'uuzu billah. Miskiinticha afaan Ingiliffaan beeku faranjiidhaan wait one minute jechuun beeku hin kaasu ba. One minute jechuun beeku akkamitti diree wallane laaleeffachuu. Boossii deebisaadha. Gadeedhaan deebisi. Meeseejii naa barreessa faranjiin matarra dhaabataa haradhaan fakkaata. Reedii koomentii koo lubbuu viidiyoo koo laaltee viidiyoo kam? Hayyuuni viidiyoo kam? Asii bar biraankii nama godhaara. Viidiyoo kam? Asii biraankii nama godhaa ture soorii. Lailaanilaalmiyoo ashilaan adaadiyoo viidiyoo kamii hayyuuni? Tap tap godhaa guys. Reedichis taraa isaatiin kun nama hin qabdu. Tii kana man qabne bada rakkattu. Mokkorii akkasitti ilaalta. Kunoo wiinii irratti lakkaataadhaan tap tap illee hin ta'u. Guys, tap tap godhaa. Deemii ilaalaa, deemaa ilaalaa dafii rafuu fi astaayitii naa kenni. Hayyuu maal ilaalaa kun bilbilli tiktookiin asirra hin jiru. Qo'imee tiktookii zorii wayii hin qaba. Maaluma hojjette hayaatee badabboo maaluma hojjette dafaan halaalaa itti. Sirba baafte. Qo'amee homaa yaaddee jettu kana isin ilaalla gaa'is isinitti agarsiisa. Maal akkasiin baafte. Hmm? Akka nama sirba baase. Maaluma sadaqaan hin jirtu fi'ee. Sadaqaan hin jirtu yaasu. Ara sadaqaan achi buufadhaa biyyee nyaattanii warra balkaaba. Rakkannee irraa nutti buusaa nutti darbadhaa darbadhaa darbadhaa. Nyaatee Taap godhaa yaaboo. Tokkos waa gattuki. Oime ayaatee oro ayaatee. Oh, ayaatee maana muddita ayaateen qullaa gadhiifte moo maana mudditi. Ayaatee maaluma taate maaluma gadhiifte si raggata ayaatee waan gaarii hin ta'in. Nama isiin gadhiifte laalaa jechuun akka nama viidiyoo qullaa gadhiisee dafi jetti. Jabaadhaa yaa shabaab. Isaaq dawwale Isaaq dawwale Isaaq. Ee bade silkii mataan nagaan qabu ka. Aboo kottu. Halo. Bakka kanaa laganaa kalee malee dheengadda Ameerikaa dhaqattee bilbilaan kaastumi. Afaan faranjii asitti baradhu gaafa siin jennu hin barattu. Wayita faranjiin matara si dhaabattu qooyi xiqqoo jedhee si deebisa jetta. Bro, wait one minute hin jettuuni. Hin beektu gaati kana yoon jedhe rakkoon kee kana. Anaa miti anaa miti faranjii achi matara si dhaabatee si jarjarsaa jiruun. Wait jettaa yoo hin dide immoo waan san jettaan. እንዴት ነው በእናትህ ናፈቀኝ እኮ። ማን አንተ? እኔ? አዎ በእናትህ I miss you dhugaa rabbi akka tasaa waa namni waa si himatee naan si yaadadhe jechuma. Maal jedhee? Abboo ati ilma salphinaati namittiin gaafa deemtu keessa keette sun kuloo akkatti ulfa baatii meeqaa qabdi amma kam. Eenyu kun? Maal kee maaltu keessa kaa'u? Si keessa kaa'u jechuudha baay'ee. Ay ati qoostaa bada galee qaldii miti bar eenu maqaan isii bannaati taphannoo sun amma akkatti ulfa qaba jettee itti naadee wali bilbila irraa akkaasu itti waan kiniini ergi. Maa akka isaan da'uu geesse itti baran dhufuun ji'a sagaliif. Ukkoo ammoo yaa Mataa sangaatee ulfiche. Maaliif maa wannoodha hin jira qabaatii sagal illee ka wannoo jedhan maliyaa godhanii keessaa baasan birrii fidi birrii ergi ilmoo eenyu si guddisaa mi danda'e. Tokko yoo na faana koo jala seettiin akkas ta'a. Komiti. Yaa? Wanta nama naasisee barchi. Isaa qalbii dhiisiti birrii ergi gadhe maa dalagaa seentemi moo baay'ina keessa maqaan wal harkaa bade. Diqaalaan hin taatu. Kanaafuu akka hin dhalanne goodhuu fi bara akka hin dhalanne goona. Hin ajjeefna garaa keessatti. Mucha balaansii keessaa ka'u sin jechuudha. Keessatti waa keessa taa'een beekaan. Ana cawaa kana argitee akkuma dhufee nan deeme waan tokkotu hin balleessin. Akkasii ree maqaan si balleessitti ree qooyi rarrabsaatti dawwale. Isan diyaasporaa ta'eef hin sobdi. Ah, birrii sirraa nyaatuufi. Diyaasporaa waa qabattee tiyyi sobdi. Nama baay'een natti himate amma dura iyyuu asuun takka iyyuu natti himattee turte. Amma dura illee asuun takka odoo hin gaafadhu na jalaa deemee Ameerikaa minaamin jetti. Otoo hin gaafadhu. Ee odoo jaalala gaafadhu. Ready. Akka nagaadhaa. Gadheen diddee gaa'is bakka homaa isinii gochuu hin danda'u. Sima maal ati calliftee gisee tokko tokko dhugaa bakka isitu min aynatu no bannaatti. Min aynatu no ijoollee baadiyaa. Odoo ana taate bakka inni ergaa birrii minaamin jira kunuma hojjedhee deeme. Liivii irra jirtamti. Ee salphisuuf jedhee na salphifte bada salphadhu. Isin namni amanu jiru amma. Eegan akka isaatti. Garuu isaa odoo akka tasaa aggaxaamii dubbii walitti galeetuma ergeefi ture minaamin jettee garuu biraankiin kun baalagee dhaaban. Asuu sana ammaa dhiisatti. Maal taate siin? Si diddee? Ciao, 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 ciao. Rakkoo jira. Ciao, ciao. Amma dhiisi. Amma dubbadhaa irra. Rakkoo qaban asuu fi isaa argitanii ciao, ciao baqa waa'ee siisa nama baay'een dubbadhu jedhe. Ahaa. Wal keessa jiranii jechuudha. Wallahi naaf isaa nagaa rabbi yoo kan yoo argine waan tokko walitti hin qabnu. Wallahi. Asuusan jechaa taree bara cufate. Dhiisime waa isiin dubbadhu. Yani yaa haaja'u malee jechuu haaja'u malee la wallahi wallahi waan tokko walitti hin qabnu isaa rabbal kana habooda. Maa warwaadde? እናንተ isaa dagaadhaa bara safaxaa gootaa boona. Waatu jira. Yaa Rabbi hayaatee viidiyoo isii odoo hin laalin. Asuutu na dhorge akka viidiyoo kee hin laallayyuu. Ka jalqaba irraa kana hayyuu.